بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كبجمتوتا هردفتوتا ميديا بركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har'a sagantaa bareedaa miidhagaa jabaatee walitti deebinee jirra. Sagantaan har'aa sagantaa qubsiisa caalima beekamaa jabaa funuuna ilmi hunda waliin gaatan, kan taxawwaraa ta'an, nama bareedaa fi miidhagaa akhlaaqa qabeessa jabaa qubsiisuudhaaf har'a magaalaa Jimmaarraa kaanee gara Dedoo, magaalaa Dedoo keessa dabarfannee gara Coomaa jedhamu, naannoo Coomaa jedhamutti imalaa jirra. Imalli kun imala gaarii fi bareedaa fi miidhagaa kan ta'e, konkolaataa hedduudhaan, matoora gommaa lamaan hedduu kan ta'e, faradoo akkasillee fe'umsa gaariidhaan kan taate, meeshaa babbareedaa faayaadhaan itti godhamte, akkasiin haala jabaa fi bareedaa miidhagaa ta'edhaan gara Dedoo, godina Jimmaa, aanaa Dedoo, naannoo Cooma itti imalaa jirra. Nu faana bu'aatii hanga sagantaan kan keenya xumuramutti achitti illee muhaadaraa jajjabaa bareedaa isaadhaa fi dhaamsa ulamoota hedduu waliin daawwannaa. Kanaafuu nu faana bu'aa isiniin jennaa. Daawwattoota keenya kakkabajamoo fi jaallatamtoota, caalimni guddaan kun eenyu jechuun keessan hin oolu. Maqaan isaaniidha Sheekh Ahmed Kabir jedhamu. Sheekha bareedaadha. Sheeka akkaan barbaachisaa kan ta'anii, kan ilmi hunda waliin gaatanii akkaataa itti barsiisanuu fi akkaataa hawaasa biraan ilmi bareedaa gahanullee nama bareechanii beekumsa hedduu qaban waan ta'eef, biyyi Dedoodhaa, naannoon Coomaadhaa, bakki dhaloota isaaniis achuma waan ta'eef, kadhaa jabaadhaan qubsiifachuu qabna, nama kana nurraan dabarsinaa jechuudhaaf haala kanaan namoota hedduu hawaasa bal'aadhaan gadi bahanii simatanii fudhatanii galaa jiru. Egaa sagantaan kun sagantaa miidhagaa akkaan nama gammachiisudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, diinii kan keenya diinii bal'ataa diriiraa bakka hunda gahaa adeemaa jirudha. Alhamdulillah, caalimoonni keenyas hedduun jiraadha. Diinii rabbii barsiisuudhaaf iyyuu baay'ee himmaan isaanii gurguddaa waan ta'eef, jireenyi magaalaa utuu isaan sila hawwatu dhiisanii gara baadiyyaa fi naannoo mabraatiin hin jirre, naannoo bishaan karaan gaariin hin jirretti deemanii uummata bareedaa achi jiru, uummata baadiyyaa, uummata silaa diinii gaafatu, diinii barbaadu barsiisuudhaaf haala kanaan gara baadiyyaatti qubachuudhaaf imalaa jiranii. Egaa imalli kun imala milkiin isaadha hunda Itoophiyaa wal gahu rabbi nuuf taasisu. Sheekni kun sheeka jabaadha. Achi geenyee sheeka kanaan illee wal isin barsiifna. Hanga sheeka bartanutti nu faana bu'aa daawwadhaa, hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu faana bu'aa isiniin jenna. Baarakallaahu fi. Akkuma argaa jirtan kunoo faradootiin haala kanaan mimmiidhagdee babbareeddee cidha durii namatti fakkaata. Kuni cidha isa kan fuudhaa fi heerumaatu hin taane, cidha isa kan islaamummaa, isa kan diiniiti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, haala kanaan gammachuudhaan hawaasni amantaa isaadhaa waan jaallatuudhaaf, caalima rabbiin jaallatee ol kaasee ofitti qabatee, caalima ofiidhaa waan qabu kennee fi humna ofii kennee, beekumsa ofii kennee, yaada ofii kennee fi haala kanaan miidhagee gamtaadhaan fudhatee galee qubsiifatee diinii isaa irraa barachuudhaaf haala kanaan ashaqee gammadee mirqaanee haala kanaan fudhatee galaa jira. Egaa achittis hawaasa bal'aatu dhiiraadhaa dubartiidhaan dhaabatee achitti eegaa jira. Haalli achitti sagantaan qophaa'es haala guddaadha. Lafti madrasaa kanallee lafa bal'aa dhiibuu bareedaa akka nama gammachiisu, hattaa wallaahi lafa akkanaadha argeetu hin beeku, akka inni itti bareedu, akka itti inni miidhagu, akka inni itti bal'atu, lafa bareedaa diriiraa kan ta'e kan madrasaa kanaaf qabamee manni isaanii achitti ijaaramee fi haalli isaanii mijeeffamee fi caalima kanaa aanaa Dedoo silaayyuu aanaa beekamaadha, aanaa ilmii fi ulamaa gadi baasuudhaan beekamaa ta'e. Aanaan kun aanaa taxawwaree fuuldura bu'aa jiru. Ammallee rabbi nuuf guddisuu, nuuf jajjabeessu. Egaa haaluma kanaan mee hanga xumuraa sagantaa keenyaa nu faana bu'aa isiniin jenna. Baarakallahu fiikum. Yaa ummata musliimaa, haa tokkoomnu, tokkoomuun humna, kan tokkoome cabuu gonkumaa. Kaleessaas tokkummaadhaan kaane hoggannee addunyaa hundumaa. Yaa ummata musliimaa, haa tokkoomnu, tokkoomuun humna, kan tokkoome cabuu gonkumaa. Kaleessaas tokkummaadhaan kaane hoggannee addunyaa hundumaa. Kaleessaas tokkummaadhaan kaane hoggannee addunyaa hundumaa. Bismillaahi jenna rahmaanii. Maqaa kee dhoofna yaa ilaahii, maqaa keetiin galma gahaanii, yaa Rabbii dachii fi samaayii. Yoo tokkoomne kan nuti tollu nun diigin Rabbi yaa ilaahii, waan dhabne hundaa nutti arjoomi, tokkummaadhaan tolchii nu faahi. Waan dhabne hundaa nutti arjoomi, tokkummaadhaan tolchii nu faahi. Waan tokkummaan qabu bu'aasa, dhagayaame kunoo qunnaamsa, kuftee naaftu lafaa si kaasa, islaamaaf tokkummaan murteessa, faca'uu yommuu nu xiqqeessa, hin facaanu kottuun dhageessa, rahmaantu tolchee nutti dhaame, laalladhuume qur'aana keessa, rabbitu tolchee nutti dhaame, laalladhuume qur'aana keessa. Warri waliin galiin kaleessa, jibbaadhaan jiru wal balleessa, gosa Usiif Khazrajtu ture Madiinaa Nabii Rabbii keessa, akka malee wal fixaa turan dhabanii tokko mubboleessa, warri tokkummaadhaan hin bulle yoomiyyuu jiru wal balleessa, warri tokkummaadhaan hin bulle yoomiyyuu jiru wal balleessa. Yaa ummata musliimaa, haa tokkoomnu tokkoomuun humna, kan tokkoome cabuu gonkumaa, kaleessas tokkummaadhaan kaane soggannee addunyaa hundumaa. Kaleessas tokkummaadhaan kaane soggannee addunyaa hundumaa. Tokkummaa dhabuun jaramiite wal fixan abbaa obboleessaan, hundinuu afaa wal wallaala turanii jiru rakkoo keessa. Nabiyyi Rabbii argannaani obboloomte qalbiin dhageessa, diinidhaa walitti firoomsan taharsaan jibbaa qalbii keessa. Diinidhaa walitti firoomsan taharsaan jibbaa qalbii keessa. Tokko taaname hin facaanu, faca'uun hunda kenna miti, gosaa fi ganda waliin qoonnu, qarqaarsaan qunceen arbahiiti, waltaane bakka yaanne geenna, yookaan hin oolu kufiitiin, tokkummaan furmaata jireenya nuuf kenni siin jenna yaa mootii. Tokkummaan furmaata jireenya nuuf kenni siin jenna yaa mootii. Barkinni walii gallaanii argamsiise waan hunda caalu, kun bu'aa qabu wal ta'uuni, wal ta'uu homtuu hin madaalu. Yaa hawaasa koo wal qabaadha, wal taanaan salphinni nun naalu, maalumaatu har'a nu diige, jaalalaan turre nu duraanu, maalumaatu har'a nu diige, jaalalaan turre nu duraanu. Yaa ummata musliimaa, haa tokkoomnu tokkoomuun humna, kan tokkoome cabuu gonkumaa, kaleessas tokkummaadhaan kaane soggannee addunyaa hundumaa. Kaleessas tokkummaadhaan kaane soggannee addunyaa hundumaa. Rabbitu nuuf dhaame tokkummaa nuun jedhee qur'aana isaatiini, wactaasimuu bihablillah kabadhaame haadha rahmaanii. Yaa hawaasa koome tokkoomaa, hin cabdaan yoo faffacaataanii, tokkummaadhaan turan kaleessa fakkeenyaa nuuf bar sahaabaanii. Tokkummaadhaan turan kaleessa fakkeenyaa nuuf bar sahaabaanii. Wanna tokkummaan qabu laali, meekinni sagaa gura keessa, waliin dubar waliin nyaatu, walumarra taa'e daimeessa, wal ta'uun jidduu jiraannaani. Gumaachee waan akkaan baheessa wal ta'uu yoomiyyuu murteessa isatu kaayyootti nu geessa wal ta'uu yoomiyyuu murteessa isatu kaayyootti nu geessa. Maal taanee maal lamnee facaana kan bulluun hoogganaan quraana dibdee hunda isa wallaana kottamee isa jala yaana. Dawaa fakkeenyi isaaf hin jirre arganne yoomiyyuu quraana yaa rabbi ati nutti arjoomi tokkummaatu humna olaana yaa rabbi ati nutti arjoomi tokkummaatu humna olaana. Yaa ummata musliimaa haa tokkoomnu tokkoomuun humna kan tokkoome qabuun kuuma. Kaleessas tokkummaadhaan kaane hoogganee addunyaa hundumaa. Kaleessas tokkummaadhaan kaane hoogganee addunyaa hundumaa. Barhawwiin kenna yaa musliimaa wal diiguu dhabuudha gonkumaa wal jibbaa fi wal dhiibuu dhiifne fakkeenyaa tahuudha yoomumaa. Yoo waliin galiin kufne taafna aduwwii hawwiinsaa kanuuma mee rahmaa waliin haa galchu kadhatamaan isaa yoomumaa. Si kadhaanna rabbii olaane jibbaanuurraa qabii gonkumaa si kadhaanna rabbii olaane jibbaanuurraa qabii gonkumaa. Nun facaasin mee nu tokkoomsi islaamaa walitti obboloomsi dhibdee jidduu isaaniitti fuudhe jaalalaa walitti firoomsi wal nu taasisi yaa ilaahi akkasiin dhaalanii firdoosi yaa garaa galchaa qalbii namaa diin islaamatiin nu misoomsi yaa garaa galchaa qalbii namaa diin islaamatiin nu misoomsi. Nun facaasin mee nu tokkoomsi islaamaa walitti obboloomsi dhibdee jidduu isaaniitti fuudhe jaalalaa walitti firoomsi wal nu taasisi yaa ilaahi akkasiin dhaalanii firdoosi yaa garaa galchaa qalbii namaa diin islaamatiin nu misoomsi yaa garaa galchaa qalbii namaa diin islaamatiin. Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Muhammadan Rasulullah! La ilaha illallah! Muhammadan Rasulullah! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Muhammadur Rasulullah! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Allahu Akbar! Sheikh Ahmad Sheikh Kabira qoonni coomaan dhufaniiru gara madrakiitti ol ba'aaru. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Duukaa isaanii sheekni isaanii saalimoonni hedduu jira. Karaa duukaa karaa simannaan jira waliin taana. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Amma sheekni Sheekh Abdul Hamid aalimoota simatanu aalimni aalima simatu Sheekh Abdul Hamid gara waltajjiitti dhufeera tartiiba dhufa kaanu gammachuu ofiisaa ibsatanu. الكافرون. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الجمع المبارك جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهند درا ما شاء الله. الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله. guyyaa nasriitiin، guyyaa gammachuutiin، guyyaa badhaadhinaatiin، guyyaa mul'atinaatiin، guddatiinsaatiin baga Rabbi nu gahin isiniin jedha. Hawaasa keenya, sheeka keenya، maashaallah, Sheek Ahmad, akkasitti har'a aalima keenya simannee akkasiin fudhannee onnee keenya irra kaa'achuudhaaf gammannee jirra. Allahu akbar! Har'a biyya keessaa lafarra kaa'achuu miti, onnee keenyarra jaalalaan kaa'annee sammuu keessa kaayyannee, maashaallah, ulamaa keenya wajjin, hawaasa keenya wajjin, kan dhiiraaf dubartoota wajjin, aalima keenya, maashaallah, sheekni sheeka Sheekh Muktaari Saggaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Keessummaan ikraama qabaa, hin kabajamaa, hin simatamaa, ulaanuu saaqaa fi karaa saaqaa fi. Allahu akbar, Allahu akbar. Gammachuun simanne ulamaa keenya, maasha Allah, warra gaaddii ta'ee, maasha Allah, simannoon nuu fidan gammanne simanne, maasha Allah. Allahu akbar. Sheekh Ahmadin namni hin beekne yoo jiraatte, Sheekh Ahmad Kabiiraa kunooti. Kunooti ammasaan, kunooti mushurraan. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Inni kaan ulamaa kan keenya beektu, Sheekh Abdin hin beektu, Sheekh Jaafar, Sheekh Abdallaahidha, Sheekh Zaakiri, Sheekh Muhammad Sani. Allahu akbar! Sheekh Awwal jedhamu isaan kun asmaanaa keenya qadiidaadha. Isaan kun Sheekh Hamid, Sheekh Ahmadi, isaan kun Sheekh Yusuf, Sheekh Awwali, isaan sun immoo Sheekh Awwal, isaan sun Sheekh Awwal Baabur jedhamudha. Sheekh Awwal Baabur jechuun isaan san. Sheekh ammas kunoo isaan kun Sheekh Rashiid Abbaa Sambiiti, ganda uffaleeti, ulamaan kan keenya kan waliin kayin tarii as keessa yoo jiraates, maasha Allah, tabaarakumullah, Rabbi isinii barakachiisu jedhaati. Barakaa Rabbiin kadhadhaa nuti isin as teessanii amma kallattiidhumaan gara hojiitti seenuudhaaf gara keenyaan barakaa Rabbi irra nu taa'aa isiniin jenna. Olli deebi'aa, booda biyya si'aartu, booda du'a kadhattu, du'aayin tartiibaani. Sheekh Saabiq Khadir isin keessummeessuudhaaf hin keessummooftu. Hin keessummeeffamtu. Qopheessaniittu. Qopheessaniittu. Gara Sheekh Saabiqitti isin dabarsa. Mee mirkaneessi takbiirtaadhaan. Allahu akbar! Akkaataan biyyi kun itti jiru gaddamoo gammachuudha. Gammachuun kun as haa taa'u. As nuufa taa'u. Jamaa keenya keessa yaa jedhu. Jumaa keenya keessas. Mana keenya keessas. Ligidii keenya keessas. Qonna keenya keessas. Mucaa keenya dhiiraa keessas. Isii durbaa keessas. Haa taa'u. Karaan biyya kanaa hoo akkanatti moo? Irraa bari qabu asaa jiru. Asaa qabu bitaatti mirgatti sirraa asaa qabu. Adiriiru. Jireenyi fi badiriiru. Masmarri fi badiriiru. Saayineen biyya kana keessaa haa ka'u. Wal jibbaanoo. Wal tuffiinoo. Wal shallamuunoo. Wal miidhuunoo. Haa ka'u. Warri siirii namatti gootu aqabamtu riboo afaan muslimaa irra wayi jira, aqabamtu, aqabamtu. Har'a maal simachuu baate gaa? Maal jettanii? Ulamaa simachuudha. Mee warri ulamaa simachuu dhufte, mee takbiirtaa itti dabali boo. Ulamaa simachuu dhufte. Ulamaan biyya keessaa gada ba'u moo algaa kee keessaa gasiifa ba'u? Mee warri algaa korraan ulamaa dhalatu. Algaan kee ulamaa gada kennitu. Gadameessi haadha manaa keetti ulamaa gada kennu. Duddi. Maatii kee hoo? Ni jaallattaa ulamaa? Ofii ulamaa ta'uu barbaaddu? Gurbattiin kee isin galoo keessaa sunoo? Isin garaa keessaa sunoo? Isin harkatti baatamtu? Ulamaan hubataatu? Isin cuftinuu ulamaa ni jaallattu? Namni ulamaa jibbu as keessa hin jiru? Hin jiru? Ulamaan eessa jiru asirraa? Itti deebisi moo? Eessarra jiru? Tajaraa oli moo gadi? Nasrii ni barbaade! Akka jedhe tokkodha. Qarshii 8,000 hin biteessan. Lafa naan kaayinaa ammuma dhaqaa akka ulamaatti naa ka'aa jedhe abbaan kana. Warqiin jannata keessaa isatti haa kaafu. Amiin. Isinittis haa kaafu. Warra Rabbi waa bira kaayennaan kaatee fuuldura ulamaa dhaabbatte lamuu rakkattee dhukkubsattee zallamamtee fuuldura makhluuqaa Rabbi jara kana nu jalaa dhaabe. Qonnee kana diinii jaraa, diinagdee jaraa, ilmoo jaraa, warra jaraa waan jarri sossoosuu jiran kafaa Rabbitti nu baafatu. Mee mirkaneessi takbiir taanaan. Hin jedhamne mallee. Ijoo takbiirtaan biyya kana hin jiru ishee waliyee. Allahu Akbar! Akkaataan biyyi kun itti jiru gaddamoo gammachuudha. Gammachuun kun as haa taa'u. As nuufa taa'u. Jamaa keenya keessa yaa jedhu. Jumaa keenya keessas. Mana keenya keessas. Nigidii keenya keessas. Qonna keenya keessas. Mucaa keenya dhiiraa keessas. Isii durbaa keessas. Haa taa'u. Karaan biyya kanaa hoo akkanatti moo irraa bari qabu asaa jiru. Asaa qabu bitaatti mirgatti sirraa asaa qabu. Diriiti warra dirii wajji. Biyyi kun ni diriiru jira moo? Maayif walitti qabdee teessare? Adiriiru! Jireenyi fi badiriiru! Masmarri fi badiriiru! Saayileen biyya kana keessaa haa ka'u. Wal jibbaanoo, wal tuffiinoo, wal shallamuunoo, wal miidhuunoo haa ka'u. Warri siirii namatti gootu hoo? Haa qabamtu riboo. Afaan musliimaa dhawaa itti haa qabamtu. Haa qabamtu. Har'a maal simachuu baate gaa? Maal jettanii? Maal gochuun nu beektan? Sargii mucaa abbaa machaati. Ulamaa simachuudha. Mee warri ulamaa simachuu dhufte? Mee takbiirtaa? Itti dabali boo! Ulamaa simachuu dhufte? Ulamaan biyya keessaa gad ba'u moo algaa kee keessaa gad siif ba'u? Mee warri algaa korraan ulamaa dhalatu? Algaan kee ulamaa gada kennitu. Gadameessi haadha manaa keetti ulamaa gada kennu. Duddi kee hoo? Ni jaallattaa ulamaa? Ofii ulamaa ta'uu barbaaddu? Gurbattiin kee isin galoo keessaa sunoo? Isin garaa keessaa sunoo? Isin harkatti baatamtu? Ulamaan hubataatu? Isin cuftinuu ulamaa ni jaallattu? Namni ulamaa jibbu as keessa hin jiru? Hin jiru? Ulamaan eessa jiru asirraa? Itti deebisi moo? Eessarra jiru? Tajaraa oli moo gadi?